Ibsaan kalee tapha sana irratti si deeggaraa ture. Dhaggeeffadhu. Ibsaan tapha kalee sana irratti si deeggaraa ture. Mee dhaggeeffadhu Jookar wayii siima. Ibsaan tapha kalee siif jinnii wajji taphatan sana irratti si deeggaraa ture. Akkamitti ji? Kunoo dhufee balaa mana. Gaafa gizeenii fi ati mootu tapharratti gaafa ati mootu. Dubbii jaalibsaa Arsii moo'atte jeeti akka Hamzaa Haajii gaaf kan Aashittiin leenca gizee irra darbitu kursii dhahetti hogga Arsiin Harargee mo'attu kursii dhahee darbe. Hogga dabbaal mo'atu. Dhaggeeffadhu ibsa ati maaliif na yaamuu oolleef akkana godhatta callisi. An ijoollee wanni jaameef dhaggeeffadhu kan nan fixadha dubbiin irraa fixadha. Booda dhaabbadhu dhugaa haasawa kan dhaggeeffadhu haasa ibsa ati gizee hunda gizee dhuftu. Dhaabbadhu nurraa waan Jookar Jookar dhaggeeffadhu. No nu dhaggeeffadhu. Namni tapha balleesse. Namni tapha balleesse jinniidha. Namni karoora keenyas kararraa balleesse. Si galee abbaan mo'ame silaa oguma san lafaa ka'ee sirbi Arsii banameefi taphata akka fedhetti. Abbaan mo'ee sirba wanni banameefi. Namni woma sanuun godhu jennu rabbashe jinniidha. Maala kana? Okay, ibsa gaafiin kiyya jara taphaaf waa sirbaaf dorgommii akka shamarraniitiif immoo geemiif waamte. Fakkiteen sun. Dorgommiin wal keessa akkuma shamarranii sani si galee shamarran geema taphataniiti geema booda abbaan mo'ee sirba taphata. Sirba banamee. Jarri osoo maan taphatin bari oo gana erga mooyataman booda sirba taphatanii shamarran dheeda. Abbaa moo'ee sirba taphata. Si galee. Namni baxaabbaxee balleesse jinnii sanidha. Jinniin jecha sanis fudhatuu dideeti. Amma ibsaa wayii si gaafadha ibsa. Jecha san jee. Wayii si gaafadha. Jinnii fi jookar maa waliif fiddeeti? Bakka atummaa nu bar bakka jinnii fi jookar waliif fiddee balleessite bara guusan xamaa balleessite tuyi. Maaliif? Maaliif? Jinnii fi jookar isaa walitti dhufan. Maaliif walitti hin dhufne? Namni garaagarummaa qabaa? Garaagarummaa qabaa? Amma akka Harargee fiddeena fakkaatti jinni. Akka Harargeetti miti. Akka rabshaa gaafa isaan godhansaniiti. Okay, hayyaati gisee jinni dheeyxee bilbiltu sanii maaliif caalaa nuuratti hin bilbilin? Maa dabbaaletti hin bilbilin? Maa sabboonatti hin bilbilin? Maa caalaa horootti hin bilbilin? Hayyaa min jedha kana. Jinni malee jedhamee sanuu jedhamee ture hunduu. Jinni malee. Qoy kana dhime. Jookar Jookar. Dhiyoon gaafa tana duraa sanii namni asirratti as baatanii wajjin rabshaa godhaa turtan jinni hin sa'u. Jinniidha. Jinni. Egaa sonumaaf jinni. Lola boodanaa jinniidha. Kan duraa kan yeroo jaalibsaa fa'aa keessa hin jiru nu. Yaa hin jiru jookariin kun lola keessa hin jiran isaa kanaaf kabarre nuti lola jinnii sana irratti. Okay, ati lola kanaaf ijoollee kana waliin madaaluuf iddee jechuun wal moosisuuf. Ijoolleen tun karuma nagaatiin harkaan akka wal lafaa qabattu Oromoon akka agartuuf karaa jaalalaatiin. Duuba adabamanii. Jinniin baala gadharee jinniin ammallee nan jaani. Jinniin seera fudhatuu dide seera cabse jinniin mo'amee jira. Kanaaf sammutti hima. Jinniin akka nama kabajaa wayii ifirraatti illee hin qabne mirkaneessa jira. Jookar immoo mo'amne jechuudha amma kalee. Jookar mo'ame gaa jinnii immoo jookartu mo'e. Jinnii fi jookar walitti hin fidinaa. Jinnii fi Walumaa galatti dabbaali waliin deemee dorgomuun kee dogoggoraa beektaa. Erga jinnii wal qabee dhufee sila akka jinnii mo'adhe saniin deemuu qaba. Ati silaa kalee jookar ati jinnii wajjin deeggartee silaa dhagaye jinnii wajjin mo'amtee dhagaye dhagaye jookar kalee silaa ati jinnii mootee dhagaye dhagaye jookar wayii siima. Qoy ibsaa hima. Dhaggeeffadhu mee. Obsitti hima dhaggeeffadhu. Kalee silaa ati jinnii mootee gassii sanirraa baatee deemte. Ibsaa abbaa jaalalaatiif atillee nagaan harkattanarra. Teessee hanga Harargeen si mo'attu teessee eeydee deemuun keessanii waa hedduu tolchite. Waa hedduu baraarte. Maaliif nagaan argamne mee fakkeenyaaf? Maaliif? Nageenyi. Ati ilaal ati tokkoffaa irratti ibsaa dhaggeeffadhu. Hoggaanii fi jookara jinnii mo'atu. Kursiif jalaa dhooyitee takka Hamzaa Hajii deengaddaa ashitti illee darbiteetti kana lalalau Arsii mo'atte jettee ol utaaltee dhaabbatte. Anaaf mamoo. Hoggaanii fi Harargeen mo'attu. Akka waan fi mo'amtetti gaf jettee hafte waf jettee. Amma dhagaye ibsa jaalibsa dhagaye. Amma kanaas dhibee amma mucaa. No dhaggeeffadhu. Namni nama mo'atee jiru. Jinniin mo'atee jira dabbaan nama mo'atee jira. Qabxiin akka gandaatti yoo ta'e wal qixa. Dhageette dabbaan waliin nama geema lama taphadhe lachuu nama mo'ate. Jinni waliin geema lama taphadhe lachuu mo'atee jira. Jinniin sodaatee bu'ee taree dabbaan bakka isaa bu'ee waliin. No. Dabbaan wajji geema lama taphatte. Geema lamaa miti. Geema afur taphatte. Dabbaan wajji. Jinni wajji geema lama taphatte. Adda baasa akkatti. Amma walumaa galattuu taphni kanaa kun gaarii miti. Oromoo gidduu tapha kanaa kana deebisina gaarii miti. Walumaa galatti. Dhagaye jookar dhagaye mee takkatti yaada baay'ee inni godha. Amma uummanni kunniin keenya kunniin wal lolaa miti. Amma isin akkanaan taphachuu dandeetta warra taphatullee ibsaalleen. Garuu uummanni jala jiru akkasii yaadu. Amma rakkoon baramma nama lama wal lolaa fi kama jookarii fi jinniin yoo wal lolta achuma dhaabate wal arrabsite. Warra achii gadi ammoo waan san hin dhaabu. Namni keenya kun lachuuyyuu dhima oofa jechuun guyyaa maraa uma kana qabatee ijoolleen xiqqoo ajandaa barbaaddii miti. Geema akkasiisan geemuma sirbaa godhaa. Sirban jiraa miti barbaadan sirbumaan jalqabaati. Akkasitti akka hin jiraa miti akkasii osoo taphattan bareeda. Akka gandaaf gandaa yoo jettan namni waliin muufata. Giiftar illee dhufa. Anamma akka mataa kiyyaatti ani hin kennu. Arabjee wajjin jookar taphatee dhuguma jedhetti waan isatti kun qabeenya itti hime. Ani argaa bare wallaahi hin kennu. Maal jedhee itti dhaqee kanarra giiftii kenna jechuun xiqqoo si jibbisa. Ani shamarraniyyuu kun ibsaan na beeka dura wayita giiftii kennu maraayyuu kennee biraa deema akka dandeetti. Warruma Oromoo kiyya bichaa kennee biraan deemu jechuudha. Amma laala Warma sikkoo maal mandoo. beektaa? Dabbaal sun afaaniin iyya malee akka waan takka jibba arsii hin qabne qabadhu. Inni jookar kunis afaaniin iyya malee jibba harargee takka akka hin qabne adda baafadhu. Wanni edda Ibsaa yaraa waasiimoo ati nama miidiyaatii miicha. Qooyi namni xaddaan afaan qabe wanni edda baafame waan sani. Mucaa kana nan galateeffadha dabbaalis nan galateeffadha. Maal jennaani jechi sun iizidha rakkoon qabu jedhanii fudhatanii akka taphattis gammadanii walii quudhanii kutan. Inni shiftaan inni isa jinnii sana shiftaadha sun. Aqallee Kun shiftummaan jedhamu wallaalummaa fi doofummaa sodaatummaa jedhama. Laali, Sodaatee malee sammuu waan dhabuu malee isin himaa. shiftummaa fi dhiirummaa miti. Sodaattuu jedhamti malee. Dhaggeeffadhu. Wanti dhiirummaa walii kennaniif hin jiru. Sodaattuu gadi galoo yartuu mataa hin qabne ta'a waa takka hin beekne akka jedhamti. Shiftummaan jedhamu shiftaa jechuun goota. Amma isin Nama amma nama saamuu. jookar miira keessaa bahi. Amma dhugaa yoo dubbanne mee ilaala. Amma ani geemii san argee jira dhagaye jookar. Amma achi dhaqee leencoo sii kenne maal jechuu akka mataa akka iluutti akka yaadutti. Wallaahi namnumaa siin jedhame si jibbisiisaa bara. Siigalee kanaafi geem akkasii sanniin ofirraa lashi godha. Miidiyaa gubbatti eenyu namni irra jaalata. Laa dabbaaltu irra jaalatama qaba. Dabbaal moo hin fedhani. Amma yaa bidaa. Eega. No, dabbaaltu irra jaalatamaadha. Dabbaaltu irra beekamaadha. Dabbaalis moo hin fedhu. Dabbaalis dorgomuu qaba. Dabbaalii miti. Jookar kanaa hojii dorgomoo naan jetti hin dorgomu hojii si galee. Maa sodaataree ati namni jaalala. Obboleessa waasiimu. Shaqqalaa ana achi shaqqaladhu malee shaqqalaa ana achi shaqqaladhu malee maqaa kiyyaan ililliin takka mana keetti rabbuun haraam naamani. Garuu yoon buuse. Wallaahi Namni hundumuu kan qalbii beeka. Odoo samiin balaa gabbuute ibsaan sina feeru kan mana keessatti. Ni beektaa mi'aan. Mana kee dhufu haa ibsaa na beektaa. Takka mana kee joon godhee ijoollee irraa dala daa'ima irraa nyaadhu malee. Ijoollee xixiqqoo irraa nyaadhu malee. Oolii walitti hin beekne walitti qabii irraa nyaadhu malee. Amma lola dhiisaa. Kubba sii bu'e jechuun haraa malee. Naaman. Yaala. Lola lola maal. Laal koteera. Ani bar na wajjin haasoo bar du'ee dabra malee. Amma jookar waan siin jennu nuti. Isaan illee si mo'atanii atillee mo'attee waan akkanaa kana keessaa fedhiisatti. Maal godhanii si sababatanii sababa keetiin. Walumaa galatti ijoollee teenya harargeera waan isin himu dhaggeeffadha. Mee xiqqoo hiruu fi jookarillee obsa. Ijoollee teenya harargee dhaggeeffadha waan isin hima. Laal dhalaan teenya ta harargeetis dhiirti teenya ta harargeetis mana ibsaa abbaa jaalalatti taphattee achirratti dulultee waan gootu bu'aa mucaa sanii buusaa jirta. Ati khasaaraa jirta. Dhaggeeffadhu. Harargeen achirratti maqaan isii beekamtuun hin jirtu. Arsiin achirra maqaa isii ol kaafattu hin jirtu. Halee yooti arsii arrabsaa ture, harargee arrabsaa ture. Shaqqalaa isaatiif akka itti harargee xiqqeessu, akka itti arsii xiqqeessu, ganda keessa gad deebi'ee ganda xiqqeessu shaqqalaa isaatiif jedhee waa balleessaa jira. Kanarraa yoo fa'amuu baattan hoolayyi deemaa sadaqaa kan nadhaa. Kana booda mee eega ibsaan akkana jee giiftarri tokko mana ibsaa abbaa jaalalaa irratti hudduu lama qabdati dhaqiti ililii takka darbi. Giiftarri anaa giiftara jedhe dhalaa irra dhaqi darbi mee giiftarri tokko yoo yuuzar baafattee darbite hin beekan. Eega kana ta'e tokkoon harargeeraa dhaqichi darbi mee waa. Kijibdoota shuqqe nama keen gargaarrattu miskiina keen gargaarrattu achi dheeyxee achi jala bulta halkanii. Wushaa wullaa mee nam tokko mana ibsaa abbaa jaalalaa dhaqi ililii takka darban alaala. Kijibdoota beekaa walitti dhiifne bara shaqqalatu jennee. Haa nyaatu jennee walitti dhiifne bar bu'aadha isaafis faayidaa jennee dhiifne bar walitti. Kalee mana dabbaaliif doorara yoo kam ta'e kuina 500 bu'e kuina 100 bu'e dabbaa mucaa jookariif akkasii cinaa argatan isaan inni garuu 100% keessaa 50 argata. Ijoolleen 100% keessaa 25 argatti bar. Inni 100% keessaa 50 argata bar. Wanni mana isaa sanarra buubar dalagaa dhiisee wanni ichi taa'u shaqqalaa kana kara miiniin guuraa siistama isaa guruppii ijaarratee. Sistama akkamittiin nyaadhaa akkamittiin uummata kana walafaan kaa'ee miira keessa galchee irraa buusaadha bara. Dhaggeeffadhu tapha lammaffaa kan inni taphatu deemuun isin hima. Tapha lammaffaa kan inni taphatu deemu. Dorgommii dabbaal fi amma jookareeta godhan irratti Oromoon Arsiitis miira keessa galtee jirti. Harargeenis miira keessa galtee jirti. Akkamitti Hararge Arsiin mo'amnee hafnaa leencaan lolama achirratti dorgommiin lammaffaa yoo deebite. Gaafa sana immoo leenci keenya kasaarree hafnaa maqaan Arsiitii fi Harargee ka ol kaafnu yellam tokko hin jiru. Ka gaccabsinus tokko hin jiru. Garuu inni faayidee hebbaa. Kana wallaalina. Atillee wallaalaadha. Ka mataa goofaree dhamaa. Zoor zoor. Jookariin itti himneer jookar barbaaddu geema taphachuu barbaadde amaara waliin taphadhu injifatte taphadhu amma achi ila faamiliin keellee as jalaa akka jedhaaran safara geemii ganda keessa taphadhatte galata illee hin qabdu filaasha jookar jedhanii achii fuutee gadi finishiingii eluu irra fixxa adabadhuuti taa'e. Wallahi safara kana geemiin geemii ganda Harargee wajjin taphadhaa maal waliin taphadha eshi amma jimma fakkeenyaaf jimma yoo dhufte walloo dhufte bakki giiftaroonni jiru namni waliin jedhu. Maaltu jaarsa injifatteedha wala injifatte bakka adii ofirraa keessaa bahi waan akkanaa kana keessaa achuu barbaade. Laani beekaa akka Namni Kanaafuu iluu laala akka nama namni saalfataa bara nuti amma namma argee jiran saalfadha. Maal jedhama achitti waan akkanaa ganda jennee leenca kennina ammallee dhufnee giiftaroonni gurguddaan achi dhufee ganda jedhee lamii ganda keessa ol Saboo iluu halee ijoollee Harargee 400,000 500,000 waan dhalaa'uu gargaartanii. Arsiin Harargee bira dhaabbatti Harargeen Arsii bira dhaabbatti gaafa Harargee fi Arsii waliin dorgomsiisanii qabeenya achi gannaqan miskiina hoo kan inni qabeenya achi namni nyaatu san kaampaanii nyaatu san miskiinoo nyaachifne hoo. Kana waa fuutee hin dhaqin. Olaantummaa teenya yoo barbaanne kabira irratti agarsiifanna kaa namni puush nu godhuu barbaadu Amaara Walaayitaa Tikiree maarree jiraami waliin olaantummaa teenya agarsiifachuudha. Akkas. Atamma achi dhayitee jala laalu namni sii kennuu dadhabeeti miti giiftii namni qawwee lolaan jiru giiftii namni hin bita. Namni wal qaanfata qabeenya miti bar jookar namni wal qaanfata bar. Sheemi wallaa sheemiidha namni kun jookariin achi dhaqee dabbaalii walii yoo taphate sila Amaara immoo dhaqee itti yoo kenne maali bu'aan kennu. Dhaggeeffadhu wayii siima. Intalti Kalee intalti Jamiila Oromoo jettu takkasi puushi godhaa turte gizee jinnii san dabbaal dhufnaan puushi godhuu dhiifte maaliif? Dabbaalii walii gooddanyaadha saahiba maal godhuu dandeessi? Harkasii dachaafattee teessi. Wallaa billahi. Asan hin beektaa asan tiraatu keessa dhiisii siin jedha inni keessa sii kennuu danda'a faamilii hedduu qabda biyya kana. Wallaa garuu bu'aan maa inni achi. Amma dhiisi naa jedha inni illee geemii ganda keessa kanaa miti hin jaalatu namni. Waan akkanaa kana geemii miti ta'umaayyuu dorgommii amma isin namni wal lolu kun. Bara akkuma isaa irratti oomishni malee wayii beekama. Bar waa sa'aatii sanitti sa'a sanitti dalaganii sa'a sanitti nyaatan. Sa'a makana ol seeni wal qabi taphadhu wal fixi wal tumii wal biraa deemidha barsuun. Malee akkuma tasaa dhanne akkuma tasaa taphanne malee karooraaf kaayyoon kennas waa akkasiiti miti. Qubaan qabnu. Akkuma ana barreesse isatti illee barreessee fide. Maal jedhee nu fide sirba jedhe. Qabxiin jedhaa olaa deemu foola godhaa jedhe. Qabxii ol siqaa jira oofaa jedhe. Harargee Arsii jedhe. Giiftii darbaa jedhe hin darbani. Booda injifannoon ka maalii ta'e? Ka sirbaa dhiyaate. Wanni jira. Laayifii madda. Laal aboo yooniif laal akka dhuunfatti akka anatti ana qixaatuu barbaadde yoon si qixaatuu barbaadde geemii noormaalii kana walitti arganneeti dandeenye wal qixaanna dandeenye wal cafein akkanatti geemii noormaala ammaa abboon noormaali maa dhaga'ila noormaali mala aljaalibsaa warra wal lolu kana ijoollee wal loltu yeroo tokko kenniteettu akka lolli dhufu beeku kunillee waa jedhaa kunillee injifadhe jedhaa sii gale moo siin gale waan geemii kana kunillee miira keessa galaa. Tapha amma isin fiddan kun akka mataa kiyyaatti wayituma arge hin jaalanne laalee akkana abdii bilisummaan jira jookartu jira ijoollee warra wal lolan kanneen guuranii fidanii maal wayita jedhan san wayituma san akka namni wal lolu beekan akka mataa kiyyaatti. Igaluma ijoollee wal akkanattu nama walii dhiisee nagaan jiraataa jiru bara yeroo fidda tokko yookiin giiftara hin qabu itti dhaga'amaan yookiin isa arrabsanii inni illee nama arrabsa achumaan lolli ka'a jechuudha lola tiktookiin beekama. Sanirra bakka akkanaa kanneen bakka amma geemii gandaa argeettanii. Arsii maali wal jimmattanii taphattan kan osoo keessaa baatanii injifattanii injifatamtanii Amaara wajjin taphattanii bareeda. Amma warroonni giiftii kennu sun garee kan nama. Akkasii khalaas iluu naaf jiraadha anillee dalagaa qabaa irraa ba'uu deema. Nama ji'a lama keessatti. Walumaa galattuu taphni kana haafu shamarran ammoo dhaqanii hanga danda'a shaggooyii taphatanii nama puush godhuu harka tanaatti fufanii taphni kana hin barbaachisu Oromoo fi Oromoo jidduutti. Ayyaa okee jabaadha ayyaa. Galatooma. Abshir ayyaa. Bareeda ayyee nagaatti. Ayyee jiraadha. Sitti haa ta'u. Hin kolfa kunoo ibsaa abbaa jaalalaa.